Beekamtii keenya malee. Miidiyaarra baasuu hin barbaanne. Maal qaba gurbaan? Waan hundumaa. Maal fa'ii qabdan? Osoo wanni biraa hafe haalaaf amalli isaa qofitteen gahaadha. Atoo Saudi Arabiyaa jirta, annoo Dirredawaa jira, akkamiin walitti dhuftan? Jiru ofirraa gaggeesse, maashallaa jettee lafa dhiitaa oolte. Daa'isa kana anumaan dhageenyumaa quba hin qabu ture. Anatu itti mee beektaa jedha baqa hirriba isumaa namanne beeki, inumaa asirra lafa dhiitti malee keessaan ani du'ee badeessi nama nunaan jette. Kunoo walaloo danda'a inni itti heerumte kun. Ni danda'a, nyaatee tufaan jettu mooni. Nyaateetuma tufaa? Nyaatee dhuma tufa dhugaa. Alaffatee moo? Alal. Mee na dhageessise. Okay. Hin beektuu isa dhugaa mooni. Maashaallah, dhaga'uun barbaadama dhugaa rabbii. Maal jedha wannoon isaa? Wayne wayne. Yaa himi. Maameen beektu. Guruppii jaarrataa. Laali, gurbaan walaloo walaleessu tokkollee hin jira jedhe. Isa akka hin taane eenyu jedhama maqaan isaa? Maamee peej. Maammee. Peejii moo peejii? Peej. Beej. Maammee. Yaa way. Idaan naman qabu. Isa kana? Naman qaban seen an duraan of Yaa. bira. Idaan naman qabu qabuma kun Yaa jira. Rabbii, yaa Allah. Maashaallah. Ni beektaami? Ee, mucayyoo kan nan beeka, mucaa kan. Yaa Rabbi, sagalee jennaan sagalee, dheerina jennaan dheerina, affoo. Biiftuun dhufte akkasitti hin naamne mucaa kanatti. Walaloo Mucuma kana jennaan argachuu keetti akka hin walaloo. naamne. Yaa masaallah. Qoy mee. Galatoomii yaadata. Bagu. Amazing. Yaa Idaan ni Rabbi. danda'ama. Idaan ni danda'ama. Yaa Gumaa galma Rabbi. gahuun osoon fakkeessine, osoon akkeessine, obsaan tabba ba'uun, namaaf nama jidduu dubbii dharaa ooftee, osoon ashqaabbatin namaaf harka dhooftee. Yaa Rabbi, yaa Allah, yaa Rabbi. Ati amma jila akkas fakkaaturra na hambiste biqoo akkamitti? Maalan obboleettii kee miti siifan qabsoo irra hin turre ani? Qabsoo fidee dhiibee balbalaan ga'ee tan No, duubatti no, na gartee. Mooni maal seete beektaa? Maal seete beektaa? Walitti dhufeenyi keenya turullee gidduudhaan xiqqoo namni walitti nu buuseetiin ture. Sababa kanaaf walirraa fagaannee ture. Amma immoo reefumaa walitti deebina, walitti araaramna waan Aboo, baga taateef Rabbi walitti isin deebise, dhugaa Rabbi. Ganaadha. Baga Rabbi Ganaa walitti si isin deebise. yaamna. Meeshaa wal fakkaatu wal biratti fannisaniin amma amma kinoo amma ta'e. Yaa Rabbi, Dooktar Biiftuun bakka shanii ayi dhiisi, bakka boru waan ani ittiin guggubu argadhe. Yaa Rabbi kiyya, yaa Rabbi, galanni si haa gahu. Har'a na gubaa turte beeki. Ofirraa gaggeessee ka jettu kanaayi. Maal siin jettu? Bakka ofirraa gaggeessee naan jette, maaliin jedheen, maqaa walii waamuun afeera kana booda naan jette. Miskiina warri isheen ani duraanuu wayi sirkatti hin qaban jennee, sirraa fudhadhan jennee, nuti waliin hojii waliin hojjenna jenne malee akkasumaan of dhiphisaa turte bar. Na lolaa turtee baraan commentii nan kenneen dubbiin ka'ee wal dhabaa turre. Amma dubbiin toltee, bakka dhiisiin aboo akkuma wal fakkaatu wal fakkaatutti wal qabateera, bakka amma biiftuutti hafe walaloo walaleessuu qabdi ishiin kana booda. Ay, amma soddaadha yoo wal barsiistare. Yaa. Biqoo. Si barsiisa, rakkoo hin qabu. Har'a Bakka xiqqoo akka biiziin gootu jira boru kanaan boru jedhe wayi. Boru boru deebi'ina, anas si waama beektee, anatu si qopheessa mana kiyya. Maasha Allah. Haasa'e obbolee. Akkamitti naa keessan? Assalamu alaikum. Garuu Jennaan. amma laal, sirriitti uummata kana waliin taanee waan jiru barsiisuu gammachiisuudha. Sanyoo sanyoo beektuu sanyoo sarpiraayizii addaa wajjin qabna nu lammeenu. Dhimmi hin beekamu wal biratti illee nu arguma waan taateef guyyaa sanii. Ammasitti nuuf obsi atillee mooni. Isin iddoo barbaadanitti cidha qopheeffadhaa, nuti mul'ii isin waamna. Maammi ibsee Biqiltuu amma haddu haasa'e. Eeshi muune akkam nagaa keetti muune ati fayyuma qabdaa? Naguma akkam. Mucaa na baastanii bakka abdii kutadhuwan. Maammeen as jira wayaan waa argaa hin jiru. Wayne biqiltuu. Kaneessee jira na bira. Hin deemteedha kan jedhu muuziqaan durii wayi hin jiru. Maa maammi atis quba qabda moo biqiltuu? Eh? Hajarraa qabda moo biqiltuurra? Quba qabdaa qofaa muune. Dhugaa ani dhageenya homaa hin beeku rabbi. Boonyuu biqiltu. Ijoollee kolfaartuu nyaatamneerra jedhe Bikoo tokko. boonyuu boo'u jecha irraa barree Muhammad. Sagaleen boonyuu biqiltu. Ani koo shabakaan rakkisaa jira wallaahi isumayyuu argaa hin jiru nama meeqa beektaa Moonet Boonii Abdurazaaq Anuu Jarri Zeenabaa fi kolfaartanu. Nasii qofan argaa jira. Eeshi bakka eeshi bakka lamuun argin jechuu waliin caalu jedhati asitti mul'adhu lamuun. Ayiwa amma mul'atti. Ijoolleen shamarranii kolfaartuu? Maammee. Maammee. Jarri Maammi kolfaartanu. amma mul'atteetta siin jedhaa. Amma hin jiru. Tanuu maqaan jaraa wal fakkaataa bar Moonii. Isan jedhee bar Muhammad. Asitti mul'adhu miti ani. Jirta jirta. Jarri kolfaartanu isiin abba. Biqoo. Maammee niitoorkiin qabeera na fakkaata. Maashallaa jedheeraa gammadeera. Amma amma beeki qabsoo dhiisuuttan jira bakka qalbii wallaa qixxaattee jirti. Dooktar Biiftuunis goolii tokko tokkoon bakka wal qixaaman dirree keessaa baamaa jira. Waancaa eenyu akka fudhatu gaafuma sagantaa murteessina. Maal jette? Laali amma gooliin wal qixaan baamee jira. Waancaa immoo gaafa sagantaa badhaasa eenyu akka fudhatu gaafas murteessinaan jedhe. Waancaa amma amma beeki gaalaa limoonni guyyaa lama guyyaa kana jechuu yookiin har'a biizii ta'eeti. Dhugaa walaloo ajaa'ibaa ajaa'ibaa takka waliin hojjennee jira maammii waliin. Itti bohaartu jedhee yaada akka Gosh. ajaa'ibaatti gidduu kana. Abshir sarpiraayizii nu godhaa bakka hin eeggannaani. Walaloo dhamdhama qabu akkaan das nama jedhu jechuudha. Aboo namatti tola rabbi. Taqanaaqaanyiin boodarra akka hin dhufne sodaadhaan rabbiin nurraa haa qabu. Na dura beekaa ana dura sabaree kiyya ture waan jedhu dhaga'uun feenu kana Ayi booda. rakkoo hin qabu. Amma ibsa iftaan gaafa Kunii fi sagantaa suni ibsa wal jennoo adda baasna. beektaa? Kunii fi suni wal adda mooni. Amma dhiisi ila akka gootu gaafa sagantaa an amma soddaa kiyya faana wal baruu barbaada. Ni barbaada inshaallah. Sagaleen isaa akka malee ajaa'iba bo laalaa nan beeka mucaa. Sagalee addaa dandeettii addaa qaba dhugaa dubbachuuf. Shabakaan Aboo iskiriinii bareechitanii ijoollee anatu anuma qofatti haftee. Neetwoorkii rakkisaa haaraa bara. Baay'ee bareedaa walaloomsa maashallaa. Taappii godhaa guys. Kan kee biratti gadhiifame moo isa bira gadhiifame? Biko. Ijoollee waraabbatanii gadhiisan nuti hin gadhiisne asumarratti edalii irra turre waliin. Niitoorkumas si buuse. Wayyoo ni dhagahama eemaan. Boocha. Isatti boochurra sana si buna dhuguutu dhagahamaa jira. Maal jechuudha? Firii sagalee miskiinaadha jalatti. Shabakaa koo. Jara kolfaartu nama. Biqiltuu maal jedhamu? Kolfaan jiru waan. Jara kolfaartu nun kolfinaa qoyaa qommi gara naa saaraan. Firii sagalee miskiinaa wallaahi. Miskiina moo miskiina? Anis walaloo xannoon qabaan. Jala Waloo kolfaan ta'uu kun. Qabda bakka. Jarumtu kolfaan kun amma waa'ee kan kun artanu inni qaba miti inni argate bar kan kun dubbattanu amma. Biko jala gadi bu'ee taniin jala taa'ee dhaggeeffadha walalicha inni argatte naa nama biraa galchi. Biqiltuu kan kun maal ta'e? Mahammed dhaqi iddoo nani bu'e kana deemii taa'i bakka. Qoyal tokko biqiltuu waa gaafadha nan bu'aafanii bar biqiltuu waa gaafadhaafanii biqiltuun ni dhengada maal ta'e kan kun maal ta'e? Moo ni qoy hin bu'ini? Waa gaafannee wajjin buuna. Konnekshinii qabaadha taataa godhaaf ijoo. Ijoolleen dhiiraa fooloo nan godhinaa. Dhiirri fooloo nan godhinaa. Deeffadhaa shamarran qofti na godhaatin. Eeyyuu laakkan bakka. Shamarran amma jarrii waa qabdan nan godhinaa. Na baarisuuf isin. Jarri singilii qofti na godhaa iddilee walumaa mokorraa. Hin kolfinaa akka wallaa akkuma kana sitti maara. Abbuu irkaan hin bubbuu. ወይኔ በላቸው ሸበካ ነጠማ ነመኮራ ወላሂ Ilaa. ምቀኛ Samiira kana na gowwoomsuuf feete mucaan singilii dhatte. An kanaan hin gowwoomfamu waan. Ababaa tokko na gowwoomsuuf bar. Ilaa ilaa mucaan kun ilaa mucaan aliimaa kun abbaa manaa qabda maal fuuldura na gooteeti. An jala singiliin jedhaara bar. Wallaahi ani hin qabu. Jara kana na godha. Jara kana na godha. ማረበሽ ተማሜ Qoy dhiira fuuldura na godhaa ijoolleen shamaraa singilii na godhaa jennaan jara jara abbaa manaa qabanuuf dhiira fuuldura na godhaara bar. ናምን ማልቱ ስቲ በዴሬ Maal maal jechuudha? ያነራ ጉያ ፎሎ ሚቲ ኤኒዌይ An guyyaa fooloo miti bara an ijoollee shamarran singilii jedhanii madhe malee an ajaa keessa baafadha waa'ee fooloo miti bara. Achi dhiiraa fi jara abbaa manaa qabantu fooloo na godha. Dhuguman seenaa siin isinni onneen isaa timaatimii bakka tokko illee hin taa'u. Maal jechuudha timaatimii jechuun ofii timaatimii goote baatee ofii bakka biraa deemi akkanaan jedhe. Biqiltuu bakka adeemtee Faayilii nu godhatta moo nu godhattu? Qoy muuziqaa wayii jira dur wayii karaa darban dhaga'ee hin deemtee kan jedhu wayii bannanii dhaggeeffannu. Post goonu. Deemteere nagattee deemteere isa jedhu takka si jedhu moo? Situ naa jedha takka na irraa. An siin jedhu homaa jedhadha malee. Buusaa obbootti anaaniin. Yaa si qofa nu dawwa kaara nu keessaa. Yookiin piroofaayilii godhadhu ta'a yookiin kaam down. Eshi bu'eera bakka. Barbaadee akka daawwattaa. Eshi bu'eera bakka faayidaa ishii biqiltuu. Mabruuk kennee irraa akkuma garaa Waan gubatu. hafe keessaan dubbannaan ifatamma. Nama maal dubbanna deemtee hoo? Nama naa baarsuu mooti. Waliin cinnaa. Jara keessaan dubbanna tan fuuldura godhadhaa. Malee nama waliin cinnaayi. Jaartii namaatti immoo bu'ee abaaramu. Biqiltuu dhiisi. Akki kun hin ta'u. Maali akka nama duraa waa balleessutti akkanatti hin dubbatin malee ati uummanni waa biraa se'an masalfadha yaa rabbi na jaaluu baasi. Waa biraas. Jechuu maamee. Eshi tasgabbaa'e naan jedhama. Eshi bakka. Kawsar Ginesh. Taragaagaa Eshi. taragaagaa wandimmee san siin jedhe sanan kaargoo si ergasii. Lamman jedhamu. Fedheen gaddaa sanan kaargoo si erga yookiin ofumaa afaan fidee dhufa. Ragaa Kawsar ajjata adeemtu booddee dubbannaa keessaa. Eshi bakka fu'a baduushi. Assalaamu alaikum warahmatullahi. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakaatu. Garuu immoo bakka qobaan bu'a dhabbo gabbu'e. Eshi fu'a badu. Bo'aani ka garaana nyaattaa bargisee boosu immoo dhugaa dubbachuu. Hin fakkaata. Wayii. Eshi bakka eegalaa sagantaa keessan. Arrabni dandeemaa biroo jedhaan jiru. Gadhiifamne ammallee barru. Meerree walaloon. Qabee. Galchaa nama tokko. An arguu danda'an jiru waan ta'eef nama gastiirra jiru shabakaa na didaa jira waan ta'eef. Yaa'u gabaabdishaan. ድንጋይ መለከቱ